الصلاة والسلام كان يصوم يوم الخميس والاثنين. Guyyaa Khamsaa ni soomana, guyyaa Isniinaa ni soomana, guyyaa Ayyaamul Biid baatii hundarraa'u, baatiin hoggaa dhalattee guyyaa 13, guyyaa 14, guyyaa 15 ergamaa Rabbii ni soomanaa jenna. Illa yoo Ramadaan dhalaan heeydii qabdullee ni baati jan. Ergamaan alayhi salaatu wassalaam dhalaan yoo inni heeydiitti jiraatellee iddoo kana haa dhuftu, garii ammoo hin salaattu, maddi galtee dhaabbattii jee. Maaliif dhuftu jennaan, tokkummaa kana mul'isuudhaaf, ayyaana heddummina muslimaa kana agarsiisuudhaaf. Kanaaf iddoo kanatti dhuftee wal geessi, xiqqoon guddoon hoggaa dhufan kana shari'aa balleessuun qaban, shari'aa isaanii eeggatanii akka Rabbiin jibbutti dhufuu qaban. Huccuu isaanii, jallaabiyaa isaanii uffatanii, shittoo kan dibanne, waan urgaa'u kan dibanne iddoo kanatti wal ga'uu qaban. Kanaaf ummata keenya duuba, guyyaan kun guyyaa jabaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala وقل للمؤمنات, yaa ergamaa kiyya Muhammad, intaloo Rabbitti amanteen naaji, ija keessan qaqqabadhaa jeyin.